ambo akkasitti shoorarkaa keessa jirti jee azaabatti jijjiiramu isi sa'aatii 24 dabre kana keessatti ni hubadhe. Gareen kun sadarkaa lamatti hoogganama. Sadarkaa olaanaatti kantiibaa magaalattii Hacaaluu Gammachuu nama jedhamutu hooggana. Isa wajjin kan qindeessu itti gaafatamaa nageenyaa magaalattii Baayisaa Husee jedhamu. Jarri lamaan kun sadarkaa mootummaatti warra waan kana hoogganu. Isaan hoogganuu isaanii maqaan dhufuu qofa osoo hin taane gochi godhamu. Kana poolisoota irraa mirkaneeffadhe hedduusaa. Namoonni guyyaa adii Mannaharatti, hoteela keessatti, daandii guddaa irratti hoggaa nama waraanu osoo namni argu. Hoggaa isaan nama tuman akkuma ammoo viidiyoo keessatti agartu kana. Garee caasaa lammaffaa irratti garee dargaggootaatu jira. Gareen dargaggootaa kun kan jara kanatti riipoortii godhu, kan yakkicha kana raawwatu. Warri qondaalonni mootummaa suni warra uwwisa kennuuf, warra duubaan isaan tiksu, warra hayyama kennuuf, warra saamicha isaanii kana qooddatu jechuudha. Slaayidii sana yoo agarsiifte hojii nama ajjeesuu, nama waraanuu, nama saamuu, nama gudeeduu kana hojjetan walitti qaban isaanii Naa'ol Kumsaa jedhama. Garee kana kan walitti qabu, garee 220 kana kan walitti qabu Naa'ol Kumsaa jedhama. Hojii garee kana keessatti walitti qabaadha. Akka mootummaatti immoo itti gaafatamaa raayyaa miidiyaa godina Shawaa Lixaati. Sooshaal miidiyaa irratti maqaa naannoo Amboo jedhamuun beekama jechuudha. Itti aanaan isaa Mangee Tafarii jedhama. Itti aanaadha. Itti aanaa walitti qabaa garee Amboo 220 kana. Officially itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa ganda yaa'ii gadaa magaalaa Amboo keessatti ganda yaa'ii gadaa jedhamu irratti itti gaafatamaa paartiiti. Sanitti aansee Kaasee Qananiisaa jedhama. Kaasaan Qananiisaa abbaa humnaa yookiin enforcer kan jennuuni warra nama waraanu kana kan hoogganu kan ofillee nama tumu yoo agarte inni nama tuma warri kun shuguxii qabatanii albee qabataniit nama doorsisuu kunin waraanan. Warra tarkaanfii fudhatu kana kan fudhatu immoo enforcer kan jennuun kun Kaasee Qananiisaa jedhama. Abbaa humnaati. Humna kana kan dhiyeessu kan nama waraanu. Namni kun nama beekamaadha. Amma duras rakkoolee hedduu kan gaggeessisaa ture naannoo sanitti jechuudha. Tokko guyyaa adii namni magaalaa irratti akka waraanamu tumamaa akka oolu halkan hoggaa namatti seenanii isaan nama iyyisiisan poolisiin akka hin qabne guyyaas halkanis. Kuni poolisoonni hoggaa namni dhaqee maaloo nasaamanii moobaayilaa asumas irraa fudhanii asumatti gurguran jedhu. Asumatti albeensi waraananii mana yaalaa deemus hin organ. Hoggaa poolisiitti himatte poolisiin maal jedhaa? Jara kana hidhuu hin dandeenyu deemi jaarsummaadhaan dubbii fedhadhuuti lubbuuf baraarii jedhuun. Kuni qabatamaan irra deddeebi'amee dhufe jechuudha. Tokko kana. Lammaffaa ragaalee biroo si erganii jira kana naa dhufe suni. Namoonni waan kana raawwatan namoota hin beekamne miti namoota ifaan ifatti officially mootummaa wajjin hariiroo qaban qondaalota mootummaa wajjin hariiroo qaban. Gurbaan Kaasee jedhamu kun kan waan kana kan waraannu kanarratti viidiyoon isaa ba'e kun warra amma reefu jenne warra akka Naa'ol Kumsaa maal jennuun kan officially miseensota paartii ta'an. Mangee Tafarii fakkeenyaaf itti gaafatamaa neetworkii moobaalii liigii dargaggoota Shawaa Lixaati. Namni kun jarri kun mootummaa kana wajjin akka jiran maxxansa isaan qabaachaa turan. Footoo walii tokko barbaadamee ifaan ifatti waliin godhaa turan. Sakkoo osoo hin ta'in bara dabre hoteela tolchanii kunoo Mangeen amma kan ammaatti agarsiiftu kana. Mangeen amma warra koree shanan keessaa koree afran asirratti maxxansee jira jechuudha. Amma Diidaa Qananiisaa kan jedhamu kuni gurbaan jiddura jiruun maqaa feesbuukii Diidaa Qananiisaa hin deemu kuni Kaasee Qananiisaati. Jarri kun wal ta'aniit sochiidhaan qindeessanii akka deeman maxxansi histiriin maxxansa isaanii ifatti agarsiisa. Ifatti agarsiisa jechuudha. Suuraa biraa jira kan amma isaan kantiibaan tokko isaan keessaa qindeessitoota kana keessaa tokko kitaaba maxxanseedhe eebba kitaaba isaati irratti kantiibichi namoo qondaalonni hundi bayanii matatti qondaalonni mootummaa 100 kennaafii turan. Qondaalli mootummaa tokko mindaa 20 argata 100 eessaa akka namaa fidu sanii gaafii biraati 100 kennaafii turan viidiyoon jira viidiyoon isaanii isa wajjin dhiichisan. Tokko immoo Kaaseen kun gaafa inni hoteela bananii fi mana nyaataa bananii fi gaafa inni mana nyaataa sana eebbisiisu abbaan qabeenyaa magaalatti baankiin daldala Itoophiyaa baankileen achi jiran hundumtuu dirqisiifamanii ispoonsara akka ta'an kan godhame jechuudha. Kanas viidiyoon dhufee jira. Qondaalonni hundi achi turan as keessa. Kan baadhatamee deemaa jiru kuni Kaasee Qananiisaa jechuudha. Hoteelcha kan kennee mootummaadha. Kan achirratti argamee sagantaa kana godhe ispoonsarii kan godhe mootummaa baankiiti baankii daldala Itoophiyaati jechuudha. Nama meeqatu ajjeefame naan jedhani bara listii kan inni maxxansiniif I want to verify first. Warra bara carraa biraa osoo argatee na dhabamsiisu beeku kanatti himaa jiru. Maaliif hin salphanne hin duune. Sodaa waa hunda caalaa garee kana sodaatamaa jedhama biyyan keessatti. Gurbaa sani baay'ee itti gaafatamaan isaanii duuba deebisi. Gurbaan mareefu siin jechuun waan san hoogganu gurbaan Naa'ol Kumsaa jedhamu kana gurbaa kana. Officially raayyaa miidiyaatti gaggeessa. Walitti qabaan immoo isa jalatti Kaasee fi warri kun jiran jechuudha. Dhaga'i barraan jechuun biyya san xiqqoo waan hin beekne fakkaatee ture.
I never thought maafiyaan sadarkaa kanatti Oromiyaa keessattuu Amboo keessatti miseensi paarlaamaa wanni barreesse waan anis natti dhagahame. Amboo uummata dhugaa san, uummata dhiira san, uummata jayina san shorar keessanii nama keessa ajjeesanii fitan. Waan baay'ee na gaddisiise kabiraas sitti hima. Imaana geetu jedhamu sun hin beektan hojii hojjetaa ture qabsoo qindeessitoota qeerroo hangafaa keessaa ture. Imaana Galaanaa Imaana Galaanaa. Imaana Galaanaa garee kanatu ajjeesiise. Maqaa isaanii nan baasanii warra isaa ijoollee kana garee kana jechuudha. Ijoollee tanaa miti ijoolleen xixiqqoo warra isaanii warra ijoollee kana jaalee jira. Jara santu ajjeese. Barsiisaa tokkos barsiisaa beekamaa achi keessa kan ajjeese. Amboo Shawaa Lixaa keessatti nama lubbuu qaba jedhamu. Abbaa qabeenyaa lubbuu qaba jedhamu. Hayyuu lubbuu qaba jedhamu. I think Dr. Taaddasaa Rabbii baasee achi jiraachuu isaa mooji isallee warra listii keessa qaban akka ta'e natti namni tokko. Taaddasaa kanaa na fakkaata kan Amboo hoogganaa ture sun jechuun yuunivarsiitii Amboo hoogganaa ture sun. Taaddasaa kanaati. Namoonni hedduu Amboo fi Shawaan Lixaa biqilchite naannoo san dhaquu hin danda'an biyya alaatti doorsifamu imaanaan hunoo kana. Gurbaan kun gaa qindeessaa nama ture nama hedduu jabaa fuudhanii laga keessatti gatan jechuudha. Ministeeronni Finfinnee jiran ijoollee kana qaxaranii maatii walii ajjeechisiisu. Yookiin immoo dhimma tokko irratti gaafa wallolan ministeeronni, jeneraalonni, komishineeronni ijoollee kana qaxaranii wal ajjeechisiisan. Maatii walii ajjeechisiisan, maatii walii garabsiisan, gudeechisanii jechuudha. Salphina akkanaa argeen beeku. Keessattuu maal balleessu uummanni Amboo kun Niiwoorkii si goona jedhanii uummanni Amboo Niiwoorkii na godhaa jedheen qabsu. Uummanni Amboo nagaa naa kennaa. Nan ittiin almaan keeyyan ajjeesinaa bilisummaa nagaan ba'ee akkan galu naa ayyamaa jedhe. Azaaba kana keessatti naquun baay'ee garaa nama nyaata. Dhibbaa fi dhibni kun waan Amboo irratti achitti ijaaramee maqaadha bar lakkoofsa miti dhibbaa diidam. Okay. Koodiidha. Koodii malee lakkoofsa miti. Amboo matwaayaa jedhanii koodiidha malee maqaa miti. Dura maqaa adda addaa qabaachaa turan akkas garee Waddeessaa garee Silsaa maal jedhanii qabaachaa turan. Dhibbaa diidama kana kan lubbuun keessan guddatee ol bahe. Hidhuu dadhabaa jiru mucaa kana yoo ilaalte maaliif komunikee godhan ture ammoo warra gamaa gamana jiru kana. Gurbicha bakka inni jiru ni beeku. Warri Oromiyaa dhimma kana dhaamsuudhaaf gurbaa san qabaa jedhaniin. Warri Amboo garuu gurbaa qabuu inuma barbaadu. Gurbaan garuu na qabnaa waan beeku hunda nan himaa jedhan. Kanaaf yoo ajjeesan malee waan qaban hin fakkaatu jechuudha akka laalaa jiru kana. Warra qondaala olaanoo tika biyyoolessaa nis keessa jiran gaafadheen ture. Jara kana isin baasee akkamitti eemaluu dadhabdanii. Okay, hojii siyaasaa nama siyaasaa irra tarkaanfii fudhachuun akka tokko ta'e uummata siviilii nagaa hoggaa ajjeesan hoggaa akkanatti isaan nutuu hin dandeenyu. Meeqantam hidhuu yaallee dadhabne. Warri biraan gaafadhe warra abbootii seeraati baay'ee ture. Abbootiin seeraa akka itti jara kana sodaatan makkalaakeen sodaatan. Makkalaakeen yoo makka mammaati nu kakkabalee nu hidhaa jedhan. Kun nu ajjeesaa jaartii nu fuulduratti guuteedaa daa'ima nu jalaa ajjeesa jedhanii sodaatan beekta. Lukas waan isaan fakkaatan jechuudha. Kanaaf wanti shorar kana uummata keenya irratti godhame kuni I'm not sure mootummaan yoo ka danda'e balaa uummata irra facaase kana deebi'ee to'achuu danda'u isaa mooji. Qondaalonni sadarkaadhaan jiran keessattuu magaalota by the way kantiibaan waan kana hin qabne hin jiru jedhan Oromiyaa keessatti. Kantiibaan waa lama hin qabne. Kantiibaan faarsee bulaa hin qabnee fi kantiibaan ajjeesee bulaa hin qabne hin jiru jedhan. Faarsee bulaa fi ajjeesee bulaan kun inuma jira. Hundumatu qaba jedhan galamsoo irraa kaasee haga beekititti. Hundumtuun qaba. Nama isaan qeeqe qondaala mootummaa keessaa taatu kan biraa halkan dhaqanii irraa ragadu jechuudha. Kun kasii agarsiisu seera dhablummaan takkaa'u anarkiin babal'achaa deemu. Biyyattuu uummanni makaraa hamaa keessa seenee sirni farra uummataa ta'e anarkiin hammaatee uummata biyyattii gara azaabatti galchaa akka jiru kan argaa jiru. Wanni miseensi paarlaamaa sun jedhe dhugaadha. Mootummaa kana kan nyaatee fixaa jiru lola warra biraa caalaa tokko malaammaltummaadha. Lammaffaa seera dhablummaa caasaa keessan jaarra. Engadda I think darajee garafaatu waa jechaa ture. I don't think they understand what they are talking about. Caasaa keessan jaarra jedhanii caasaa kana jaarra darajeen faatu. And he's involved by the way. Caasaa keessan jaarra jedhaniit waan tokko sii dabalu. Ijoolleen akkanatti Shawaa Lixaa shorar keessattuu engadda sabboontota ijoollee ciccimoo amma isaanii daddabalamuuf jette kana wajjin warra qawwee saayilensii goone jettee achi wal geessu keessa turte beeki. Gara tokkoon hin fakkeessu lolli haa dhaabatu jedhu lola baadiyyaa haa dhaabatu jedhu magaalaa keessatti garuu uummata nagaa irratti lola labsanii uummata kana shorar keessaa oolu jechuudha. Hin saamama, hin tumama, hin reebama, dubartiin isaa jalaa gudeedamti, hin salphifama. Oromoon biyya isaatti gara irraa deemuu hin qabu. Namni wayyaa qabu hin deemaa kun achuma taa'ee tiyyaan na baasi jedha. Laalle namni tokko Shaashmannee irraa maal naan jedhee Shaashmannee naqamte irratti waan fakkaatan dhage. Makiina wayyaa qabu namni oofuu dhiiseera.
Makiina wayyaa qabu qabaannaan sitti gadi ba'an karra si dhaabanii maallaqa sirraa fuudhu.